Qabu siif haa raawwatu. Ija kee walirra buuse, amiin jedhi. Sii ta'eera, sii ta'eera, sii ta'eera. Ilaa, dhuma dhumarra ergaan eeggatiin, ammumaa ka'ii fudhadhu. Kunoo atamma waa barbaada dhufte. Namni akka waa barbaada dhufe akkanatti hin dhaabatu. Sittan himaalaa ga'i, ta'ee argami, ta'ee argami. Waaqayyo hin hojjeta, hafuurri isaa hin hojjeta. Maaloo rabajuuka marra hatooga wasabaka muusama hadiyaasa. Rakkisaa kee Waaqayyo dha'uu hin jalqaba. Itti faradu Waaqayyo hamaa keetti, itti faradu Waaqayyo dhukkuba keetti, itti faradu Waaqayyo rakka dhukkuba keetti, itti faradu Waaqayyo yaaddoo keetti. Haaleluyyaa! Talaaratti kamanta si gararraa kan ta'e yoo jiraate, haaleluyyaa, harka kasi qabee Waaqayyo sirraa kaasa. Ameen, ameen, ameen. Kaasee yaada kee kan dhaaleeru, qalbii kee kan dhaaleeru, maaloo ija kee walirra buusamin jedhi. Maqaa Waaqa jiraataadhaan, jalqabni kee yoo xiqqaate, dhumni kee guddaa ta'a. Jalqabni kee yoo xiqqaa ta'e, dhumni kee guddaa ta'a. Jalqabni kee yoo babbadaa ta'e, dhumni kee tottolaa ta'a. Jalqabni kee ari'atamu yoo ta'e, barbaadamuu ta'a. Ta'a! Haleluuyaa! Haleluuyaa! Warri jalqaba kee ilaalanii si lolan, warri jalqaba kee ilaalanii si tuffatan, ergaan himaa jira, ergaan himaa jira. Waa'ee kee sana Waaqayyo ergaa fideera, ergaa fideera, ergaa fideera, ergaa fideera. Haleluuyaa! Jalqabni kee yoo xiqqaate, dhumni kee immoo guddaa ta'uu jalqaba. Tilmaamamaa kan jirtu namaan, jiruun kee tilmaamamaa kan jiru, bizinesiin kee tilmaamamaa kan jiru, dhuma kee Waaqayyo guddaa godhe. Kan kee Waaqayyoodhaan jalqabe kaa. Yee, maaloo harka galachuu diriirfadhu. Amiin 10 irratti dhaga'amaan jiru ammallee. Namoonni hedduun as ilaalaa jirtu amma. Yoo as ilaalta homaan agartan, yoo hafuura Waaqayyoon ilaalte garuu har'a hidhaa keetii hiikama. Har'a Waaqayyo si wajjin waan qabu, waan hojjetu qaba. Ameen. Nama dhumni kee, nama jalqabni kee xiqqaa ta'e, maallaqni si harka jiru xiqqoo kan ta'e, hojii si harka jiru xiqqoo kan ta'e, dandeettiin kee xiqqoo kan ta'e, misiraach, dhumni kee immoo guddaa ta'a. Du'a ofirratti eegaa kan jirtu, jireenyi dhufeera. Abaarsa ofirratti eegaa kan jirtu, eebbi dhufeera. Ari'atama ofirratti eegaa kan jirtu, waamamuun dhufeera. Ameen, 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 ameen. Ta'eera, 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 ta'eera. Mana keef ta'eera, ijoollee keef ta'eera, simataa keef ta'eera. Mee Yesus gooftaan jedhi bakka jirtu, mee dammaqi. Namni Yesus hin barbaada dhufte, sagalee kee dhageechisi. Namni sagalee Waaqayyoo barbaada dhufte, Yesus gooftaan jedhi. Haaleluyyaa! An ta'uun kee, namni nama Waaqayyoo ta'i, warra kasaa ta'e Waaqayyo duuba kaasee fuulduratti dabarsa. Ergaa keetti laa kuni maqaa gooftaa Yesuusi. Namni kasee ari'ate amma kana booddee hin barbaadamta jedhaan. Nama sadi barbaadama, nama lama barbaadama, nama afurtu barbaadama. Maqaa Yesuusin barbaadama, barbaadama, barbaadama. Maal harka kees kaasi, raasi, raasi, raasi. Barbaadama, barbaadama. Hojiidha barbaadama, fayyina barbaadama, waa hojjechuu barbaadama, eebba barbaadama, fayyaa ta'uu barbaadama, jireenya barbaadama, rakkoo namaa hiikuu barbaadama, barbaadama. Jalqaba xiqqaa, hojii xiqqaa, mul'ata xiqqaa, deemsa xiqqaa, Waaqayyo kana booddee guddaan godhaa jedhe. Waan xiqqoo guddaa ta'uu jalqaba waa'ee keessaa laam. Waan xiqqoo dabaluu jalqaba kana booddee. Wanti xiqqoo akkas rakkise. Wanti xiqqoo harka kee irratti baattee kan rakkattu. Jalqabni kee xiqqaa yoo ta'e, yoo Waaqayyo dhuma kee guddaa godha. Jalqabni kee dhukkuba yoo ta'e, dhumni kee immoo dinqii fayyinaa ta'a. Jalqabni kee hiyyuma yoo ta'e, dhumni kee immoo soorummaa ta'a. Maaloo fudhadhu, as kaasii fudhadhu. Maqaa nama Naazireetii Yesuusiin. Rahajaga mahantara vahadimaasa. Wiiba raaba haadoo gaba haadoo. Hafuura Waaqayyoo, hafuura Waaqayyoo, humna Waaqayyoo, irree Waaqayyoo, jabummaa Waaqayyoo, maqaa Yesuusiin ulfinni kee saba kana gidduu darbuu haa jalqabu. Harki kee saba kana gidduu darbuu haa jalqabu. Hafuurri kee saba kana gidduu darbuu haa jalqabu. Fayyinni kee saba kana gidduu darbuu haa jalqabu. Hidhaa garaagaraa irraa ciramuu haa jalqabani. Abaarsa irraa ka'uu haa jalqabu. Dha'icha irraa ka'uu haa jalqabu. Dhukkubni keessaa ka'uu haa jalqabu. Kaaseera si keessaa kaaseera kaaseera kaaseera. Ka'eera jedhi na keessaa dhibeen ka'eera jedhi. Ka'eera jedhi ka'eera jedhi ka'eera jedhi na keessaa ka'eera jedhi. Rakkisaa kee Waaqayyo har'a si keessaa fuudheera. Mee akkas jedhi mee? Ha? Dubbachuu dandeessu? Dubbiin amantii of keessaa qaba la. Jabeessi dubbadhu. Dubbiin dubbii jabduudha. Dubbiin dubbii jabduudha. Dubbii hasaasan miti. Dubbiin dubbii jabduudha. Humni si dubbisu si keessa galeera. Humni si keessa hojjetu waan haaraa. Hafuurri Waaqayyoo si keessa kan jiru harka kee kana godhime. Namni Yesuusitti amane hafuura Waaqaa keessa jira. Akkanatti dhaabachaa jiru. Akka muka gogaan ta'inaa. Mutti gogaan abidda qofaafi. Isin muka jiidhaa mutti jiidhaan hin daraara. Ija qaba. Harka kees kaafadhu. Warra hafuurri Waaqayyoo keessa jiran akka muka caffee keessati. Amin jedhi fudhadhu. Kunoo irratti asii mirkaneessa. Jalqabni kee xiqqaa kan ta'e dhumni kee guddaa guddaa abeet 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 raajii dubbachaa guddaa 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 ariifatee guddaa haa taarraa ga'e. Tuni naman taatu kan siin jedhan maallaqa xiqqoo hojii xiqqoo daldala xiqqoo adeemsa xiqqoo haaleluuyaa. Akka godhame sirratti haa dabalu har'aa ka'e. Sirratti haa dabalu har'aa ka'e. Jalqabni kee yoo xiqqaate dhumni kee immoo bareedaa ta'a. Jalqabni kee ari'atama yoo ta'e dhumni kee immoo guddaa ta'a. Ergaa irra Waaqayyo si qabu sitti himaa jira laa. Yaa namichuu dhaga'i. Haadha koo dhaga'i, abbaa koo dhaga'i, obboleettii koo dhaga'i. Warri waan xiqqoon isin rakkise Waaqayyo kana boodee waan guddaa irra si dhaaba. Mee lafa ol ka'ee irra dhaabadheera ni dabale. Gara isa guddaatti darbeera ni beebale. Siif haa ta'u. Siif haa ta'u. Siif haa ta'u. Ijoollee keef haa ta'u. Yoo waaqni waa godhe malee dhugaa baata. Waa hoo godhe miti. Arraa ka'ee waa sirratti haa ta'u maqaa yaa. Taakaaraa daadaa kaamaanta. Sirratti haa ta'u maqaa Yesuusi. Mana kee irratti haa ta'u maqaa Yesuusi. Ijoollee kee haa ta'u maqaa Yesuusi. Olii taduu fudhadhu sirratti haa ta'u maqaa Yesuusi. Situ dhufee dhugaa ba'a. Situ dhufee dhugaa ba'a. Dhugaa wangeela kanaa Waaqayyo waan dadhabu hin qabu amin jedhe maala. Situ dadhabe malee Waaqayyo dhimma kee hin danda'a. Situ ari'atame malee dhimmi kee hin ari'atamne. Situ dhokate malee eebbi kee hin dhokanne. Mee kana godhime wal waamee na barbaada eebbeedhaame. Namicha tokko tachi amantiidha fudhachaa rakkana akkana akkana ta'ee ilaala argite. Hafuurri qulqulluun namatti dhufnaan idimeen lakkaa'u. Jaarsa jaartiin hin jiru jaartiyyuu mucaa deessise. Tekinika akkanaa dooftoriin hin danda'u harka ol kaafadhu. Barbaadde taanan immoo bishaan daadhii godhame jetta. Kiristaanni bara kanaa sukkaara taatan malee soogidda hin taane. Barru ol kaasi. Maqaa waaqa jiraatadhaa soogidda taataan. Soogidda taata maqaa Yesuusi. Sochoose maqaa waaqa jiraatadhaa nan siin jedha har'a. Warri jalqabni kee gadi bu'e gadi bu'e amma immoo ka'uu jalqaba. Warra namni gadi buuse, warra haalli gadi buuse, warra sadarkaan barnootaa gadi buuse, warra waldaa keessatti namni gadi buuse, Waaqayyo immoo tokko jedhee ol kaasuu jalqaba. Maal dhugaa ba'uuf dhaabatta? Harka kees kaasi. Maal dhugaa ba'uuf dhaabatta? Dhuga baatuun ta'an jenne isa yaaddee dhufte sirratti haa raawwatu. Isa barbaada dhufte sirratti haa raawwatu. Isa naaf haa deebisutti yaaddee dhufte siif haa raawwatu. Kunoo amma ka ilaa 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 waan laman taasisa amma ilaal ilaa amma ija kee banadhu amma ija kee banadhu hin dunuunfatin ilaa waan lama anan eegsii godhu waan hin ta'in jette sun. Raayitii kan ta'u immoo waan ataataa wayettee dhufte sana. Rakkisaa kee, qormaata kee, dhukkuba kee, yaaddoo kee, ari'atama kee, Tuffatama sirra jiru. Waan keessaa ba'uu didde sana akka si faana hin deemne eeksii godheera maqaa Yesuus. Paarreegaa baasaataa galcha. Bara 1999 yeroo tokko ijoolleedhaa kadhadheen jecha ammaa kana natti dhufe. Diina keessan qilleensa irratti eeksii godheera. Qilleensa malee waan hin jiraanneef eebba keessa immoo qilleensa keessatti raayitii godheera jira. Jecha kanatti irra deebi'ee dhufaa sirra taataa osoo nama. Kan kee amiin jedhe ati. Kan kee kan kee kan kee kan kee sirra taa raawwatu maqaa Yesuus.